qabdi bar ilma akka keetii qabdi bar harmee akka teetittu dhalee bar yaa ka humna qabu yaa ka qawwee qabu akkamitti garaan si danda'e akkamitti imimmaan haadha tana dassi jedhe akkamitti tole indee toodik chaale garaan kee akkamitti danda'e ana kana gubaa jiru kana waan biram akkamitti danda'e yeroo haati Oromoo boottu yeroo ati aangorra jirtu yeroo ati bosona jirtu yeroo gadheen ganda ofii shiftaan ganda namaa dhuftee harmee kee boochiftu garaan kee akkamitti si danda'e indee toodii chaale garaan kee akkamitti dhagaa gurraacharra jabaate akkamitti jabaate xiyyaaqira kun gaafii dhaanaaf abbaan fedhe aangoo haa qabatu nuti rakkoo miti yoo fedha wal dhabaa rakkoo miti isin nu boochisaa rakkoo miti isin nu hidhaa rakkoo miti yoo alagaan badhee dhufee harmee ta'e boochisu garaan akkamitti si danda'edha gaafii kana warri bosona jirtanis warri aangorra jirtanis uf gaafattanii jirtu bakka kennitanii jirtu dhugaan haadhateetii si nyaatti imimmaan ummata kanaa galaana ta'e isin nyaata ani warra siyaasaa kana hedduu naa gala yoo ummanni kun gubate ummanni mootummatti ka'aa jira kun warri bosonaa yoo ummanni kun gubate ummanni mootummatti ka'aa warri aangorra jiru ummanni yoo gubate warra bosonaatti ka'ee ufirraa ba እንደዛ አይቻልም እንደዚህ አይነት አማርኛ የለም ummanni yoo gubate isin lamaan imimmaan miskiina kana isinuma lamaan warra bosona jiru warra aangorra jiru le galaana ta'e nyaata tuu jedhana tuba himilkooftan lamaan keessa laaka bosona jiru laaka aangorra jiru arguu jirra yoo rabbi umrii nu dheeresse lamaan keessa nu milkooftan osoo isin asii wal nyaattan alagaan isin nyaatu na amana na amana na amana kana dhugaa jiru fudhadha dhugaama jiru kana fudhadha ka bosona jiru sin milkaa'u ka aangorra jiru sin milkaa'u imimmaan harmee Oromiyaa gola hunda keessatti booyaa jirtu galaana ta'e isin nyaate ka biraa bare dhufe aangoo isin wal fixaniif tara qabata na amana kan milkiin takka jiru ilmi milkaayuu barbaadu haadha ofii irraa imimmaan haqa ilmi haadhaan ergamne ilmi haadha boochisu homa takka ga'e uguruun qabu for example waan isin wal godhaa jirtanirraa fakkeenya tokko isinii kaasa taayyeen gaabbaa'ee uummata ofii abaaraa ture har'a eessa jira ofii waliin kaatanii wal nyaattan isinii galame ufumaa walitti osoo isin kaasu walitti isin kaasu akira duwwatti wal baaftanii jechuudha so Oromoon ka ayyaa fuudhe hunduu ana abbaa jedhe Oromoon nagaya barbaada Oromoon waa takkan barbaadu nagayaan qofa bahee galuu barbaada magaalli aangoo qabate gurraachi aangoo qabate wallaggaraa dhufe aangoo qabate shawarraa dhufe aangoo qabate arsiraa dhufe aangoo qabate harargeraa dhufe aangoo qabate jimmarraa dhufe ilurraa dhufe bakka ferraa dhufe aangoo qabate ummanni ganda isin irraa dhuftanii aangoo qabattan filannoorra jiru filannoon ummata nagayaaf nagaya qofa harmeen Oromoo nagaya qofa nagayaan baatee galuu barbaada waa takka gargaarsa keessan isin feetu akka isin sarratanyaa mana qaxartaniif hin feetu akka isin gibira irraa hir'iftanii hin feetu gargaarsa keessan tokkoon barbaaddu nagaya qofa barbaaddi dachiin Oromiyaa magariisa waan gaddarban kun dachaan ol biqilchiti qotatee jiraata ummanni ummata qotee bulaa ummata akka isin irraa barbaadu warshaa daabboon barbaadu warshaa maaliin barbaadu nagaya qofa barbaadu nagaya karalleen barbaadu miila ofiitiin deema Oromoon tiraakteran barbaadu dongoraa ofiitiin qotata qotiyyoon qotata homaa isin irraa barbaadu Oromoon warra siyaasaa irraa gargaarsa tokkoon barbaadu nagaya qofa barbaada hin dandeettanii waliigala nagaya kennaafi ምንም አይፈልግም ከናት homaan barbaadu bar homa nagaya qofa barbaada ummata humna ofiitiin jiraatee bulu qotiyyoo ofiitiin qotatee bulu isa dhugaa rabbii dubbachuuf yoo ta'e dhuguma rabbii dubbachuuf yoo ta'e gargaarsa tokko dhaaba siyaasaa irra gargaarsa tokko warra aangorra jiru irraa barbaadu Oromoon nagayaan bahee qofa nagayaan bahee galuu qofa bar qee ofii irratti abbaa qee ta'uu barbaada qabeenya ofii irratti abbaa qabeenyaa ta'uu barbaada malee akka isin kolkolee waan garagaraa dhaabdaniif hin barbaadu ifaan galchinaafi bishaan hin galchinaafi karaan galchinaafi nagaya qofa kennaafi hin godhata waan kaan
وانا فإنه هنقرأ كرايو برباده وهندا إفاسيو برباده بشانسيو برباده وهندا أمني وفدان دتشي مغاريتو كم هنقرأ نجايا كم كنا في نجا برباده أمني إسنغاليرا بتأم يا سادين حال يا أمني كنا كذا جرو أننا ما شابس نمر أكوز متجالس وزد دمنه دبان لسنا ما تدبان ودمنه نمر ودعا ونكم يودب بني نمر ودعا ونكم يا سادين يا سادين سنغالي كان وري ميديا له فلتانين بوينا أورمو هندا دمارا فلتانين بوينا وري أثرا تيك توكي كان را كذا وري فيسبوك على را كوميتي يورن تيك توك اللي فلتانين كم أمارة تكون بوينا أورمو هندا دمارا والله هندا كتا هندا كذا تو يرو أما كان سلالة فارسينا كمال دمارا فلتانين بوينا رب أمتك إننا نجاه هابوس شر شال والله nama gaddi si mal ko chudan de na humnan kam mal ko chudan de na me mal mo ko chudan de bifto nora kam na ga jirta kay bo sona de no ummata ka fitadera kapso fitera amma de mudan de tayo barbada wora siyasa charratan fitanne dema ummata kana bo sona de sa dera kapsana kana ku sa dera asa undan do maaliif sukkaaratu itti ka'ee waa baay'ee balleessa waa baay'ee balleessa qabsaa'aan buulessi akkanaa kun saa dheeraa haa ta'uu hin danda'u amma qubna garii fixeera tanuma rabbi barakaa keessaa kaa'u sagaleen xiyyatuun akka warra gurguddaa bira geettee uummanni keenya nagayaan cicciraa daddabartaa warri waraabbattan sinii galee kanaaf walii sheer godha qabsaa'aan yeroo dheeraa maal jedhani waggaa dheeraa waan biyya chaayinaa kanatti uummata kanaaf gubachaa tureef saa dheeraa yoo haasa'e waa balleessi rakkanne argitanii milishatti warri mootummaa roo isin anjala yuun baase argitanii rakko ani yoo are ichitee dubaas akka keessanii miti namoota baay'ee walii gala waan ta'eef dooktoriidha dooktora dhukkubsataa hunda bira dhufa yoo ta'e yoo are waa baay'ee balleessa kanaaf of qusadha wallaahi waa baay'ee balleessa amma namitti san du'i naan jira hidhaa jirti garuu bara waan isin ajaa'ibu والله واد اسم كلفتني دي لبر أوروميا كذا تيما ورثي كبير مالك سجافة تبر مليشة أمارة تبر أمار أفان أوروم بين سجافة والله أما نبتي رب سورة إذا قرأتون أمار أفان أوروم بين كم صدق ما نجافة ثلاثة شيء أبدا أبولي ذكية تروي تبر هذا كوف تبر أمار أوروم كانوا كوان كوبر كانوا كوان كوبر mee wanni akkana tun obboleessa doktora kuma soddoma gaafachuu caalaa wanni garaati uumaa inni rabbii keeti jedhi mucaa yoo fedhande biyya isaa irratti qabdee kuma soddoma gaafattu mee amma oromootu 4 kiiloo jira dhuguma asliin soddaa 4 kiiloo qaba maal eegaaf ina mee laalaa wanni luqqaatun akkana tun kaballaa takka irraa hin hafti شوفوا أمر والله أمر رمان بي سيدي بابا أجاي بابا ربنا لا فسوتو بيادا أقول لهم تقولوا يولتين أقول لهم نموني مكان أبو باربان هريون نكيا باقي قال لهم قال لهم أتدين بكوندي ميتا واقعي داردين بري أذكر بري أنشي الناس اللي بداش يعني صدق دكتور أبيجوتي أكادون فديت يعني صدق دكتور أبيجي عند قلنا وهي أكواث تيمتي عند قلنا وما ركون يجرو تي صدقت في البلاد فكافين بافجوا عندنا ورا بوصلنا له كم تجال مرة وقت تدور دكتور أنا من هندوين كباجا بيتنا أكادون فديت كم نكمل دكتور أين كباجا قالوا نعمل دكتور أقول لك كذي حواس لساميرا مشالتهم كم تقول دكتور ما تينا كنا نوا يكاراتي ونقولنا سب ونقولنا بيسي سدلا كنا كدكتور ما نقول له يو بيسي ما من جاكتارا ماكي دينش
Makini dhamu qabdee ma biyya galte osoo sargeen isiin geen yaada kennatu barbaadani qabsaayonni as jala jiraatanii yaada kennatu barbaadan kotta kennadha daqiiqaa shan isinii kenna eenyume qabsaayaan as jala jiru ka yaada kennatu barbaada hin jiru ijoolleen naannoo umman itti dhumaa jiru jirtan warri salaale naannoo amma mucaatti gorraaltaa warri jirta ka gorra oromoo muhammad jedha salaale yaa salaale biyya xoshinyiin daraare salaale kazafane fiyyal ka qaddare mammalashaa illam jedhe ummata salaale kana ofittiin tuqina amaarat meliliku akkas jedhe ummanni keenya kaardii baay'ee miidhamaadha keenya kuwwaa salphata noonnoon jechuun rabbi nagayuma haa buusu amma namni kun lakkoofsa tokko barreessaa jira akkamitti beekama naannoo san ta'u akkamii addaan isin beekaa isin galcha kun hundi isaa warra salaale yaa dhiinni keessan tokko dhugaadha nama dhalataa naannoo sanii barbaada dhalataa naannoo sanii lakkoofsa tokko barreesse irra bashina kaa jari kuwwan dhiisaa maqaan ijoollee salaale maal irraa warqee minaamin tura salaale ta'uu mara eenyu see ijoollee darraano halo halo Oye, Asli. kaama seretun terbaye kuban kam halo Dokter akkam jirta nagaa keedha. ayyaara Dhugaa sirriitti sagalee nuu taa'u manni keenya baay'ee dhumaa jira gadi ba'aa jiru. Even doktor kana sirratti mul'atu baay'ee xiqqaadha. Mucaan gaddaa guyyaa kaasii tapha oolee galgala yeroo mana galaaf jedhuun qursii nyaachuudhaaf irbaata nyaachuudhaaf haadhaan qabu ture mucaa sun. Mucaa sana achi gadi baasanii akkasittiin ajjeesan mucaa xiqqoo daa'ima kaatee hin quufne. Dhugaa rabbii kana sirratti mul'atuu fi kan achi taa'aa jiru koonguma hin argu. Rabbii jedhaatu haati deessutti dubartii fakkeenya fi salaari magaalaa garba gurraachaa magaalaa birii takka jira. Haati odoo ciistuu ilmoo ishiirratti ilmoo wajjin nama sadi ajjeesan ol kan itti ol seenanu. Tasana godheen qaama mootummaadha. Uummanni karaa hedduun dararamaa jira. Dhugaa rabbii kana sitti mul'atuu fi kana asitti ol ba'aa jiru goonguma waliin gitu. Haati keenya du'aa jirti. Nagaadha kan isaan barbaadan. Kan isaan barbaadan maal? Laqaa miti ammaaf kan barbaadu nagaadha manatti deebuu barbaadu. Inti mataa dhaadhaa jiran. Qaani miti sagalee iyyaayyuu dadhabaa jiru. Dhugaa rabbii halkan kan isaan jiraatan daggala keessa kuuni daggala keessa jiraatu kun mana hidhaa keessa jiraatu hundumtu jiru bobbaas gara Finfinnee ol dhufuuf yoo jettu karaan cufamee jira karaa itti deeman koonguma hin jiru. Karaan askari warraa kan hin jiru sanirraa askari warraa fakkeenyaaf baadiyyaa waan keessa olan baay'oo jetta jiqamu qaba. amma viidiyoon argee ture sheekiin tokko ummata akka ijoollee isaaniitti walitti qabeetiin morataa ture irraa hidhamee wanni wanti guddaa kanatti namaa jira kan jedhamu waa'ee uffatanii maal Doktor magaalaa garba gurraachaan dhaabbatanii gamatti waan matarayyeessidhaan kan isaan tokkosaa jiran. Karaa gadiitiin kan itti jiru uummanni gidduutti garasiin uummata amaaraa uffannoodha kan achiin ajjeesaaru. Asiin immoo warri qaamni mootummaa isin warra bosonaa deeggartu warra bosonaa nyaachistu. Isin isaan wajjin hidhata qabdu isiniifiyyuu karaa isaan bira geenyu qabnu jedhanii ajjeesanu. Fakkeenyaaf odoo qaamni mootummaatti goree maddiitti dhiise yookiin warri dakanaa suni uummata isaarraa ittisuu danda'a. Garuu uummata isaarraa akka hin ittisneef asiin qaamni mootummaa dhaqee fuuldura dhaabbata. Achiin immoo warri fannoo asiin uummata keenya achas xaragaa jiru. Amma kan isaan barbaadan sagaleedha. Sagalee barbaadu iyya qawwee dadhabanii jiru. Haati ulfatti miidhuudhaan du'aa jirti. Dhala ishii jalatti qalaa jiru. Haati deessuudhaaf osoo deemaa jirtu karaatti dhaabanii karaatti ajjeesaa jiru. Amma isiin ol ba'uyyuu baay'ee xiqqoodha.
Doktor keessa dubbise viidiyoo guddaadha kan jiru. Baay'ee miti kan ol ba'aa jiru. Kan bee xiqqoo ol ba'aa jira. Yoo ol baase tiktookiin ni haqa. Uummanni garuu jiraachuuf amma kan isaan barbaadan lubbuun qofa jiraachuudha. Gargaarsa maallaqaa gargaarsi kaan booda itti deebi'a. Odoo lubbuun odoo hin jiraatin odoo bakka tokko hin taa'in